Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sheikh Jamal Haji. Allahu Akbar. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Obboleeyyan keenya kanneen dachii yookiin ardii itti dhalattan irraa dhuftanii biyya tana biyya gootanii oromeessitanii, biyya silaa akkamitti nagaya wal gaafanna jennu kana akkuma waan biyya jirruu fakkeessitan. أحييكم بتحية رب الأرض والسماء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. جاء guyyaan irraa guyyaadhaan nutis obboleeyyan keenyaa fi ilmaan keenya ka biyyaa deeme laallee yaada baanu, ziyaarree yaada baanu, guyyaadha isinillee obboleeyyan keessanii fi abboota keessan ka biyya jiru san asin laaltanii yaada baatanii harkaa arraa tarraa boodaa Rabbi nurraan godhin. Biyyaa baatanii dhuftaniimi? Baatanii dhuftaniimi? Biyya teessan ni baataniif moo irraa baatan? Abooni baaneef jaa. Hiikaan biyyaaf bahuudhaa hiikaan siidhaa yoo deemtaniif biyyuma teessaniif jiraattanii akkasi quba qabaadhaa. Biyya teessan irra guddattan moo isiidhaaf guddattan? Irra barattan moo isiidhaaf barattan? Warra walii baratu, ka biyya fiitii guddatu, ka biyya fii jiraachifatu Rabbi nu haa godhu. Eessa jirtan? Keeniyaadha jirtanii? Naayiroobi jirtanii? Isin warra eessaati? Warra Itoophiyaa kan Oromiyaati? Achi biranarraa gadi hin kuchiisina. Itoophiyaa jechuu sanirra yoo feetan Oromiyaa jechuu sanirra narraa gadi hin kuchiisina. Maaliif jettan jaa? Namni kun dura wanni wali qabnu namummaadha wali qabna. Diimaa ta'uu, gurraacha ta'uu, adii ta'uu, namooma wali qabna, namummaadhaan waliin nu fidataa akkanaa jaa. Kan lammaffaadhaa wanni waliin nu fidu eega namummaa biraas kunne booda namoota Afrikaadhaan hunjaa warri adiinsan biyya teenyeefi bara baluusan Keeniyaadhaa keenyaa jenna. Warra Ameerikaa bulche faani beekaniimi bar warra gurraachaa jenna. Akkasii as himanna. Deebinee bar inni sun Itoophiyaadhaa jenna. Inni sun Oromiyaadha jenna. Achi bira gadi hin kuchiisinaa, wanni balaadha. Shunkurtaadha. Shunkurtaan lakkumarraa dhiltuuni tuun jalaan as baati. Wanni balaadha shunkurtaadha. Ta gubbaa quncee takka gurraa solleessite taadhiin solleessi humeetti. Taaniin solleessi humeetti. Osoo tuun mana si galchiti, ganda si galchiti. Kophaa kan keessi habbifti. Waan san birraa hambisaadhaan jaa akkam jettan. Allahu Akbar. Mee waanuma amma keessa jirru kana laal dhagaa. Silaa nam tokko na duraas jiraachuu baate biyya tana manaan ol seenu hin beeku. Akka hawwaatti nama dubbisu hin beeku. Bakka sharaa kanaa bakka walgahii tanaa dhufuu hin beeku. Obboleeyyan nu duraa santu kunkaan hirkisee kunkaan qabee, obboleeyyan walii taatanii, maatii waliin taatanii, heddummaattanii bakka bareedduu tanatti akkanan wal yaamne ummata yoonii fi as keessa faca'ee waliin agarre ni mul'ata. Networkiin teessan waliin dhaabbattee bilbila tokkoon wal yaamuu dandeessanii, dhaamsa tokkoon waliin dhufuu dandeessanii, tokkummaan kun hin mi'ooytu. Hin mi'ooytu. Ammoo waliin hin jiru zabanul aakhir jee. Nifaaqummaadhaa heddummaata jee. Ka gubbaan nama Rabbii, ka keessi quduraa Rabbii. Obboleessa yoo laalan obboleessa, ka keessaan bineensaa akkas jee. Rabbi irraa nu haa qabu. Warra afaaniin nagayaan bultee jechaa garaadhaan nagayaan si bulchin jiru. Warra jiruuteetiin fada jechaa si du'atan tee manaa maanachi harku manaa zaahiraatii fi khayirribaatiin harku. Warra akkasii Rabbi nun godhin. Warra akkasii Rabbi nun godhin. Bakkatti yaadan san du'aa'ii sadin godhuun jaa akkaan jettan dhaggeeffadha. Asitti isin hambisuun jedhu taa akkanaan jaa. Takka jaa. Bakka saniis isin haa geessuun jedhu. Hin usinaa, isin maaltu booda dhufa jettanii. Biyyattii isin haa deebisuun jedhu. Akkaan jedhu isin himuu. Akkaan jedhu isin himuu. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. يا ربي أمة خيا خنا، dhaloota kiyya kana, yaa Rabbi, waan isaan irra kheyrii sumaaf beekaatii karaa irra kheyrii naa filii. Rabbi irra kheyriidha isinii haa filu. Laal, tokko yaa Rabbi ilmoo naa kanni jee ilmoo kadhata. Tokko akkan taanetti ilmoo sun gara fuudheeti akkamittiin ajjeesa ja'a. Akkasumaami tokko immoo ilmoon itti jallatteeti silaan ilmumaa warqachuu baaddee ja'a. Tokko immoo ilmoo sun nyaachisuu dadhabee, barsiisuu dadhabee akkamumaan taha ja'a. Saniifuu achi si haa geessu jechuu qofa du'aa'iin se'in. Qaaxaroo Rabbi siif gabaabsee tan ati eeggachaa jirtu tan ta kheyriidhaa Rabbi si haa godhu. Ta isin jaartee, maatii keetii jaartee, biyya teetiin jaartee, diinii duniyaadhaan kontaraata fudhattu Rabbi isinii haa godhu. Kulliin keenya beekaa, duniyaa tana markaba. إن لله عبادا فطنا طلقوا الدنيا وخافوا الفتنا نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفنا. Gabroota tokko Rabbiin qabaa je, warra duniyaa tana hubatanii, illaa duniyaan maali jedhanii haqiiqaa siidhaa beekanii, duniyaa tana markaba godhataniituma keessa dabran. Dalagaa gaarii tan ammoo doonii godhatanii kara kheyriitiin dabran jee. Dabrii isa keessan ka kheyritti isin dabarsu Rabbi isin haa godhu. Wallaala biyyaa dhuftaniin ka asitti hambisee firraa hurgufee haara yoomee bakka san dhaqee Rabbiin ni dandeeya ulamaa fuqahaa isin godhee, duniyaa warra akka Abdurrahmaan bin Oofi isin godhee. إن إبراهيم كان أمة jee, namni tokko ummata taa, ummata Rabbi isin haa godhu. Nama kophatti waan ummanni dalagu kophaa isaatti dalagu Rabbi isin haa godhu. Akkasi gaa, insha Allah. Arraan tana duraan dursee koreelee sagantaa tana akkana qopheessitee, ihsaan jettee tola. Ihsaana jechuun sadarkaa islaamummaatii fi iimaanaatii oli. Maqaa kanaan walitti qabanii, isin walitti qabanii nu wal garsiisan, yaada wal nu baasan. Warra haraadhaa wal daawwachaa turre, warra yeroo dheertuu wal arkuu malee, wal dhaga'uu malee wal hin arkin wal nu garsiisanii, kheyrii isaan haa agartu. Warra ifii mataa isaaniitii wal qabatee balaa addunyaa akhiraadhaa isaan lagattee toltuudhaan guyyaa biraa gammachuudhaan walitti deebinellee Rabbiin haa godhu. Namoonni, namni biyya fi irraa bahe dhaloota lammaffaadhaa dhalate, aadaa biyyatti hin beekneetti deemuudha jirtan. Guddisaan ilmaanii tabe asii guddiftanii fi taachii adda. Jireenyi keessan kaasiitii fi kaachii adda. Ammaan warra akka addunyaa irra osoo jiruu marrabbuu gaafii qabrii keessaaf irraa baratuutitti haala biyya itti deemtaniillee barachuu, aqiidaa teessan amma asiin fudhattanii sinqeeffattanii biyya san keessa dheeytanii bayxanii, safuu teenyaa fi waan nuti hin beekne, waan nuti quban qabne biyya biraatiin nu shammaduurra, gaarii teenya warra achi geessee fi akka dafka keessan achi buuftanitti kheyrii teenya achi geessee fi amantii isaan dhaalchisu Rabbi isin haa godhu. Duraa boodaan Rabbi nu haa teessu. Yaa Rabbi, obboleeyyan kiyya tokko tokkotti, sheekkan keenya, abboota keenya warra asirratti ilaa hanga ganamaa dubbatan, ka ganaallee dubbachuudhaa ta'an, yaa Rabbi, an maqaa dha'uu baadhu, ati kanarra caalu, ani makluuqa, ati khaaliqaa. Yaa Rabbi, ati maqaa if bira dha'i. Yaa Rabbi, malaayikaa keessatti dubbadhu, if keessatti dubbadhu. Yaa Rabbi, ta kadhanne nuu qeebali, ta irraanfannellee jabali. Yoo wal harkuu baannes bulii jiru irratti, wal harkaan hin ooltu jannata keessatti. Wal nu haa agarsiisu warra salafaati, teessoo teenya godhee ollaa anbiyaati. صل وسلم على إمام الهدى، آل في صحابة كتم توحيدا.